Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qaqqaalee fi gaggaarii, akkam nagaa fayyaa jirra jirtu isiniin jechaa. Egaa akkuma argitan Muktaariif manguddoon hayyamtee jirti. Gammannee jirra, gammaddanii jirtan isinis akkuma gammannetti itti fufnee jirra, gammachuu teenya walitti nu haa dhaabbattu isiniin ja'a. Ammoo garuu Muktaar quba hin qabu, gammachuu tana quba hin qabu, inni baadiyyaa keessa waan jiruuf ittis bilbillee, bilbilli isaa na bira jira waan ta'eef ammaan tana viidiyoo itti waraabuu deemaa jechuudha. Chaarjii itti guutuudhaaf bira dhufee jira. Kanaafuu silkii xiqqoo takka bira jira, isatti dawwaleetiin itti himuu deema gaa. Maal jeeni? Muktaar mabruuk, milkooftee jirta, manguddoonis hayyamtee jirti jechuudhaan Muktaar gammachiisuu deema. Kanaafuu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkasi gammachuu isaattis waliin hirattanii, maashaallaa jettanii nu deeggartanii, viidiyoo jalqabarraa hanga asitti nu faana turtanii du'aayiidhaan galatoomaa isiniin jaa. Gammachuun teenya gaa ammaan tana Muktaar bira hin geenye waan ta'eef Muktaar biraan geenye dawwallee itti himna. Salaamu alaikum isinin jenna gaa hordoftoota, gammachuun keessan akkanatti fuularraa isin mul'atte, akkuma narraa mul'attu kanatti isinirra illee mul'achaa jirti. Onnee diddiimtuudhaan akkasitti tarree koomantii barreessaa jirtanii isin harkaa jira, galatoomaa isinin jaa, wallaahi onneerraa isin jaalannaa, nu ulfaadhaa, nuuf jiraadhaa isinin jenna. Kanaafuu gaa ammaan tana Muktaari dawwallee, Muktaari waan inni ju'u, gammachuu waan isatti dhagahamtus isumarraa kan dhageenyu ta'a. Mabruuk jennaan gaa itti dawwallee, quba hin qabu waan ta'eef inni ammaan tana oduu akhbaara ammaan tana obboleessaa nuuf hime san irratti itti hima jechuudha. Kanaafuu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, nu faana turaa, hanga dawwaluufitti nu faana turaa isinin jenna. Baay baay. Aloo. Salaamu alaikum. Akkam? Fayyaadha. Qorri waan qorra kana sirraa kaasuun siifi maatii na dhageega. Chaarjii godhee amma chaarjii irraa fuudheetii na dhagee, gammachuu ajaa'ibaatti sitti hima, abaabaa kiyya maal akka. Mabruuk, hayyamanii jiran manguddoon nikaa si godhuudhaaf. Waqasaman billaa. Kaas bar bilbila akkuma chaarjii godhu seeku jira. Haa? Wanti ta qorraatti jira miti, gammachuu ajaa'ibaati, gammadi callisiif irraa. Fayyiteemi? Kalaas manguddoon waa hunda fixxee jirti, siif nikaa goonaa jedhaniiti akkanatti haasa'u jiranii beektaa, bakka nikaa sii goonaa jedhanii wanta jedhan, maammaan si dhufu jira bar, si deemu jira, amma si bira dhufu jira. Haa. Asi dhufanii godhanna fakkaatteen si biratti yookaan addan baafanne tana, wallaahi dhugaa. Akkas ati hundaafuu mabruuk, bakka kalaas hayyamaniiti, waa hunda hayyamanii jiranii. Maammaan waa hunda maammaan dhufee sitti himaa, dubbii hedduu keessa quban qabu beekta, hayyamanii malee. Haa? Qalaadha. Ati dhuftu malee akkamitti nikaasii godhanii achi booda maammaa fi eenyu obboleessa kee guddaan abbish. Isaanuu ni godhaniiti. Maammaan gisee dhufe ati itti hima waa hundaa'u. Si dhufaa jiree. Ichi bulanii kaa dubbii ganama kun reefu gisee deebinu dubbuma dhumatte tana nutti himan. Mucattiini. Awan isin yaadi yaa akhi Muktaar, wallaahi laazim. Awa hamtu caalaan eeguma si goonaan dubbiin duraa dhumatti an sodaadhee jiraa, duraan asii deemuuf hin kee waa xiqqishoo waan naafe. Godhanii bar nikaa bakka godhu isuma bira dhufuu fi hayyamanii nama manguddoo gama lachuutuun walii galte. Isuma bira dhufanii. Dalagaa. Awwa ajaa'iba sadiif jarjar taate dubbii waa hundi. Suuta dhufti. Khalaas waa hunda naasawiniiti an viidiyoo waraabu jira. Wallaahi laazim mabruuk daawwattoota haa gammachuu ta'e silaalu waraabee viidiyoo. Inshaallah wal garraa abshir. Haa. Awwan nurraa dhumatte ba'aan guddaa takkaa nurraa bu'e bara alhamdulillah yaa rabbi galanni rabbiif haa ga'u. Awwan teeyfii wayin takkaa tanuma dhageemati. Wallaahi laazim yaadaan na jira yoo adda narraa dhagee malee. Daawwattoota itti himee jira galatoomaa jaanee bakka akkana du'aa godhaa jiranii isa boo du'aama wallaahi billaahi du'aa namni rab akkanatti boonii du'aa godhanii isa qeebbalamte yoo du'aa isaanii guyyuma lamatti nutti hin turre alhamdulillaahi. Maammoon si bira dhufaa jiree. Kalaas. Amma waa takka namni waa godhu jedhu milishaanis bakka ani kaa godhaan maal sirraa gooti waa takka bakka. Alhamdulillah. Hee? Ati amma maaltu si dhagaame gammachuu tana irratti mee? Wallahi gammachuu ati na qophanna reetii kun na dhukkubaamu qab na jedhe bakka. Qat. Yaa akhi yoo si dhukkubee na shukkumi jiinkaa maali rakkoo qaba na shukkumi jiinkaa. Awaatii miti hanga duraa kanaaf malee booda suuta ol bartanii si nama. Ayyee ayyee jabaadhu bakka. Gizee maammaan dhufe. Eessa dhaquu fa'a? San kaasan siifi simaa fi sumaa walti malee namni si gargaara. Yaa keete ajaa'iba. Ayyee ayyee. Ayyee Muktaar. Akkana hordoftoota fi kabajamtoota keenya dhukkubaa jira jaa. Dhukkubaa jira jee. Fayyee jira bakka alhamdulillahi. Hundaafuu galatoomaa isin jenna hordoftoota fi kabajamtoota keenya Muktaar hedduu gammadee jira hedduu das jedhee jira dhageessanii jirtanii gammachuu inni gammadee gammachuun isaa gammachuu teessanii inshaallah viidiyoo anammaan tanaanuu akkuma keessanittiin isaa fi mucattiillee yaadee jira dhugaa rabbi isinitti hime wallaahi yaadeetiin jira dhufanii gizee isaan dhufan wajjumaan viidiyoo waraabee Isini gad lakkisaa. Manguddoonnis yoo Muktaar bira kan deemtu taate wajjin deemeetiin ichitti viidiyoo nikaa gizee jedhanillee isiniifin waraaba. Hundaa waa hunda isiniifin waraaba. Yoo naa mijate egaa yoo immoo isaan warra kaameeraa manguddoon kaameeraa hin feetu yoo ni bisaan nu waraabin kan jaan taate obboleessa maammaa gaafadheetiin yoo isaan hayyaman taate waraaba. Yoo isaan hin hayyamne immoo hin waraabu. Maaliif bakka ammoo inni waraabuu dhumattee jirti. Gammachuun dhumattee duraan waan irra jirru hunda takka takkatti isin waraabuu fi amma gammachuun dhumattee waa hunda Muktaar viidiyoo Muktaar qofa qabadhee isin dhufa viidiyoo Muktaar saniin insha Allah waa hunda idda isin baasa akka ta'e hunda isaatu itti isin baasa ani waan hin viidiyoo waraabu jiru kana hunda akka waan hin arkee waan hin dhagee qofa isin waraabu jira waan ta'eef waan hin dhageenis hedduu jira saniis Muktaar isiniif himaa hundaafuu galatoomaa Du'aayi teessan qeebalamtee jirti alhamdulillaahi. Assalaamu alaikum hanga viidiyoo Muktaarii walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baay'ee baay'ee isiniin ja'a. Du'aayi ammallee itti fufaa akka waliin bulan amma wal harkatanii jiranii akka waliin bulanii waliin horanii 5 ta'anii 1 ta'anii 2 ta'anii ciisanii 10 ta'anii kaanfatti. Du'aayi godhaaf isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.